Gitu galata ormut sadarkaa tokkoffaan amen biraano warra kooyyee fajjee amen biraanuu fi haala warra isaanii qarshii 160 haamlee naa kennaa fi haamlee waa Adibaanii kuttanii haadha warraa fi abbaa warraa keessaa fi tokko faayinaansii bira naa dhaqaa asuma naa dhaabbattu jechuudha. Isin asuma naa dhaabbattu. Kale obbo Guddisaa Taarikuu qarshii 150 qarshii 150 qarshii 150 Abbaa Gummeelaa qarshii 120 haamlee naa kennaa fi haamleen itti xiqqaata. Obbo Marid Shikuma Ibatokon Obbo Lana Badana Skashikuma Ibatokon Amlina Kinafi Amlen Injero Korean Finance and screenshot unda kesan ramarbad unda kesan rasritina ordofa Sabona Buzayo Abba Sugar Pictures Karshi Kuma Jatama Amlina Kenafi Karshi Kuma Jatama Sugar Pictures Sponsora Saganda Kanada Surawan Babareda Yadanon Dagatamne Sini tahu isin kasurati Dargaggoon Oromoo barreessaa